qolaantummaa seeraa mirkanee suudaanii tokkummaa biyyaa cimsuudhaa fi kallattiin yaa'ii 11ffaa addaa dimokiraatawaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa hojiirra oolchuudhaa fi akka hojjetan hirmaattonni yaa'ii kanaa himaniiru. Kan gabaas immoo Biraanuu Hayiluutiin. Wanti guddaan yaa'ii keessatti maricha keessatti illee ka'aa ture tokko hojiiwwan gurguddaa misoomaa hawaasummaa siyaasaa karaa haga ammaa deemne olitti ariitii qabuu fi uummanni eeggatuun deebii kennu akka nurra jiraatu kan irratti mari'atamee kallattiin taa'ee isa keessaa bakkee gurguddaa akka qabu inni jalqaba hojii nageenyaati. Nageenyi biyya kana keessatti hojii misoomaatiifis hojii siyaasaatiifis bu'uura guddaa qaba. Kanarratti kallattiin kan taa'e tokkoffaa gaggeessitoonni dhaabaa olii haga gadii jiran amma booda sababa rakkoon bakkee bakkeetti uumamuun uummanni hammeenna keessa akka hin gallee fi garaan isaa akka abdii dhaaba kanarratti godhatu karaa jalqabameen itti fufuu akka irra jiraatu araaramne haga ammaa walitti fiduuf jecha sammuun namaa haga tokko tolore godhaa deemaa ture kana akkanatti fufuu akka hin qabne sirriitti irratti mari'atame nageenyaaf hojiin olaanaan kallattii olaanaan taa'ee jira. Lammaffaan hojii misoomaati. Hojii misoomaa keessattuu dargaggeessa hojii dhabummaa jiru gaaffii misoomaa qonna irratti tartiibaan xiyyeeffannaan kana turan kennamin akkamitti kennamu akka isa irra jiraatu addaan baasee kallattii kahee jira. Ahun layyoo agariituu yeloo xuguzoolee ni jallachu. Biyyi jijjiiramaa jirti. Kana keessatti waan sadiitu jira. Kan jijjiirama dafee fudhatu shakkiin kan gidduu dhaabbatuu fi kan mormuudha. Kanneen walitti fiduun jijjiiramicha itti fufsiisuu qabna. Rakkoo bakka bakkatti mul'atuu fi alseerummaa mul'atu nuti hundi keenya yoo balaaleffachuun tokkummaa biyyattii itti fufsiisuu qabna. Gara olaantummaa seeraatiin manni murtiitis haa ta'u, poolisiinis haa ta'u gahee mataa isaanii bahachuu qaban jechuudha. Haalli itti deemamaa jiru waan gaarii waan hin taaneef jimlaadhaan wanti raawwatamaa jiru kun dhaabbachuu qaba. Uummataatu dhaabsisuu qaba jechuudha. Gara seeraatti deemamuu isaa duratti egas booda garuu olaantummaan seeraa dirqama isaatiin kabajamuu qaba. Mirqaa sana sirraatam yaa'u bagalitti sitaazabuu nabar sikaatalu nabar. Sirna filannochaa hordofaan ture dimokiraatawaadha. Kallattiidhaan kaadhimamtoonni sagalee itti kennaa turani. Filannocha irrattis garaagarummaan hin turre jechuun ni danda'ama. Jijjiirama jalqabame akka itti fufsiisaniif Dr. Abiy sagalee olaanaadhaan filatamaniiru. Baay'ee ni gammade. Jijjiirama kanatti fufsiisuufis isaan waliin taanee hojjenna. Gaggeessaan hundi wal fakkaate jechuun hin geenye ammallee taanaaniin. Bakkee bakkeedha garaagarummaan hin jira. Kan baay'ee afutti deeme ammallee wanna uumame kana qabatee deemuuf agarsiisu jira. Kammoo sababa qe'ee keessaa lakkaayaa ammallee lukaa harkisu jira. Kana walitti himamee jira jechaadha marii taasifame irratti. Namni ifatti amma booda lukaa harkisaa deemuun sarara silaa hawaasni nuu kaa'ee diimaa jenne kana bira dabrine deemuun akka hin danda'amne. Kana sirriitti dubbatamee jira. Garuu akka waliigalaatti walitti qabdee ilaaltu miirri ture dhaabbilee adda walitti dhufanii fi uummata hirmaate biratti illee miira gammachuu miira abdii namaa kennuu fi rakkoo amma jiru kanallee jijjiiruuf nama dandeessisu uumame jechuu ni danda'ama.